Today I came back with new lesson. Here today we're gonna see apology and regret. My sound is not good because I have got a cough, so I do apology, okay? Sagaleen ko baay'ee qulqullina waan hin qabneef dhiifama jecha. Har'a kalaaluu deemnu apology and regret. Apology jechuun karaa dhiifama ittiin gaafannu wanta tokko raawwanne wanta raawwanne sanitti mootuyyuu gaabbine karaa ittiin dhiifama gaafannu jechuudha. Regret jechuun mootuyyuu faallaa kana gaabbii jechuudha. Fakkeenyaaf apology kana gaggeessuuf namni yeroo gaabbii yookaan wanta raawwate sanatti gaabbii deebi'ee karaa inni ittiin dhiifama gaafatu jechuudha. Apology jechuun dhiifama gaafachuu jechuudha. Regret jechuun mootuyyuu gaabbuu jechuudha yookaan gaabbii. Afaan biraatiin repent jechuun ni dandeenya yookaan mootuyyuu lament jechuun ni danda'ama jechuudha. Here the expressions that we can use for asking for apologize, okay? Karaa ittiin dhiifama nam gaafannu. For instance, the first one is I beg your pardon. Sorry, I beg your pardon jechuun akka dhiifama nan gootu si kadhadha. Beg jechuun kadhachuudha. Your pardon jechuun like a sorry, okay? Or apology. I beg your pardon. I beg your pardon, okay? Akka dhiifama nan gootu si kadhadha jechuun after you did something wrong, okay? Then you regret. So the ways here are. The second one is I hope you forgive me, okay? I hope you forgive me. Kuni mootuyyuu I hope you forgive me. Forgive me jechuun akkanaaf iftu abdiin qaba jechuudha. Here I hope abdiidha. Forgive dhiisuu jechuudha. I hope you forgive me. And the third one is here I do apologize for badii keessan sana asii achitti itti maktuu jechuudha wanta balleessitan sana. I do apology for coming late, okay? Barfadhee dhufuu kootiif dhiifama gaafadha. I do apology for insulting you, okay? Si arrabsuu kootiif or for disturbing you. Si jeequu kootiif dhiifama gaafadha jechuudha. And the other ones, I am terribly sorry. I am terribly sorry. Baay'ee dhiifama, baay'een gaddaa dhiifama karaa ittiin gaafannu keessa jechuudha. I'm terribly sorry. The other one is please accept my apology, okay? Malo dhiifama kan koo tole naa jedhi naa dhiisi narraa fudhadhu. Please accept jechuun fudhachuudha my apology. Dhiifama si gaafadhe kana kadhaan si kadhadhe kana yookaan mootu dhiifama siin jedhe kana narraa fuudhii jechuudha tole naa jedhi jechuudha. Please accept my apology. Here, let us come to the responses, okay? Deebii noo maalta nam dhiifama nu gaafate, okay? Nam dhiifama nu gaafate maal jenneen dhiifama siif godhee jira jechuudha yookaan nam si miidhee, nam si hatee, nam si arrabsee, nam si tumee, whatever, okay? Kanaafuu karaa dhiifama ittiin goon. Fakkeenyaaf namni wayii I beg your pardon yogguu siin jedhe yoo dhiisuuf hedde it doesn't matter, okay? Homaa jechuu miti bakka dhiiseera jechuudha. It doesn't matter. Homaa jechuu miti rakkoon qabu bakka dhiisee jira jechuudha. And the other one is oh that is all right. Rakkoon qabu tokko rakkoon. For instance, I hope you forgive me. Abdiin qaba akkanaaf dhiiftu yogguu jedhan. Now you can say that is all right. Oh, the other one is here. Never mind. Now homaa jechuu miti bakka si dhiisee jira jechuudha. Never mind, okay? Jechuun si dhiisee jira homa takka rakkoon qabu jechuudha. And the other one is forget it. This is informal. Forget it. Jechuun bakka irraanfadhu waa'ee kana. Fakkeenyaaf namni I do apology for insulting you, okay? Si arrabsuu kooti baay'ee dhiifama yogguu siin jedhe namni you can say here forget it. Informal no garuu good manner hin qabu bakka irraanfadhu waa'ee kana dhiise jechuudha. And the other one is don't worry about it, okay? Don't worry about it. Bakka waa'ee isaan dhiphate hin yaadini jechuudha yookaan hin cinqamini jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha si dhiisee jira. Just I forgive you or I accept your apology jechuudha, okay? Dhiifama ati naaf godhi jette sirraa fuudhee jira jechuudha. Kanaafuu si dhiisee jira jechuudha. Here the second was regression, okay? Repent ka jennuun kana jechuudha. Here expressing regret. Regret jechuun wanta tokko raawwatte osoo waan san raawwachuu baadhe yookaan immoo wanta tokko si jala darbe osoo wanti sun na jala darbuu baate osoo akkas ta'uu baate karaa jettee ittiin gaabbii sana ibsitu jechuudha.
expressing regret. Okay, here the second one is I wish I hadn't made the bus. Okay, kun amma jechi kun I wish I hadn't made the bus. I had no jechuudha iddoo kanatti bootaa wanta geenyeef walitti dhiphiseen barreesse I had not missed the bus. Okay, I wish I had not made the bus. You can add whatever you want here. But iddoo bus jedhu kanatti isin wanna barbaadan galchuu dandeenya. Train, class, a meeting, whatever you want. Okay, here I wish I hadn't missed that bus. Jechuun also konkolaataan sun na jala taruu baate. Already konkolaataan si jala darbee jira jechuudha. Maybe when you arrived at the bus station, the bus had gone. Okay, you go ati buufata konkolaataa geessu konkolaataan deemee jira. Or when you arrive at the class, the class had started. Okay, you at class geessu classiin yookaan jalqabamee jira. Si jala darbee jira already. That the ways you can express your regret here. I wish I hadn't missed the bus. Osoo na jala darbuu baate baasiin suni, osoo na jala darbuu baate klaasiin suni, osoo na jala darbuu baate wanti jettan sun mirga keessan jechuudha. Here the second one is I shouldn't have been so rude to iddoo kanatti wanna barbaadan galchitan jechuudha. Here I feel I shouldn't have been so rude to also I feel natti dhagahama jechuudha. I feel I shouldn't have been so rude. Rude jechuun baalagee jechuudha afaan keenya. Nama baalagee nam badaa jechuudha. Osoo badaa ta'uu baadhe eenyu to my parent, to my teacher, to my family, to my brother, to my lover, to my girlfriend, to my boyfriend. Here asitti maqaa namsanii wanta sanii galchuu dandeessan. Jechichi maal jechuudha? Fakkeenyaaf asitti mee to my parents inni balinna haa jennu Dhiifama. I feel I shouldn't have been so rude to my parents. I feel I shouldn't have been so rude to my parents. Osoo maatii kiyyatti amala badaa gadhee bakka waan akkasii osoo ta'uu baadhe already taatee jirtaa jechuudha. Okay, shouldn't wanta jiruuf taatee jirtaati. Osoo ta'uu baadhe gaabbii garsiisaa jechuudha. Baalagee osoo ta'uu baadhe maatii kan kooti barsiisaa kooti baalagee jechuun nama arrabsu kan nam jeequ kan namaaf hin taane osoo san ta'uu baadhe jechuudha. Gaabbii kee yeroo agarsiisu asitti barsiisaa kee ta'uu danda'a, maatii kee ta'uu danda'a, obboleessa kee ta'uu danda'a, obboleessi kee ta'uu danda'a. Asitti abbaa barbaadde itti dabaluu dandeessa jechuudha. Waan naan jechichi I should know that I shouldn't have been so rude to teacher, to my parent, to my family, to my sister, brother, etc. Okay, osoo baalagee ta'uu baadhe maatii kootiif nagabbisi. Yoo kaa'u ati gaabbii kana ka ibsitu warri keessun si tumuu, si ari'uu, barsiisaalleen si ari'uu, si adabuu danda'a. Sanaaf gaabbii kee ibsita jechuudha. The other one is I'm sorry if I hurt you. Okay, I'm sorry if I hurt you. Yoo si miidhee jiraadha ta'e dhiifama. Okay, I'm sorry if I hurt you. Yoo si miidhee jiraadha ta'e dhiifama jechuudha. Gaabbii garsiisa. The other one is I regret missing the chance. Okay, I regret missing the chance. Nan gaabbisiisa carraa sana of jala dabarsuu kootiif jechuudha. So expressing regret. If only I hadn't felt that taste. If only jechuun regret garsiisuudhaaf jechuudha. Here if only I hadn't felt that taste. Osoo qormaata kufuu baadhee jechuudha kun. Already you felt the exam. Okay, qormaaticha kuftee jirta, testii kuftee jirta jechuudha. Kun immoo garuutu yoo ibsu if only I hadn't felt that taste. Okay, the other one is here. If only I had listened to my parents. Also, warra ko dhageeffadhe jiraadhe ta'e gaabbii hin dhageeffanne ati already wanti rakkoon si mudate sun sababa warra kee dhageeffachuu diddeefi jechuudha. Here, if only I hadn't listened to my parents. Also, warra ko dhageeffadhe jiraadha ta'e jechuudha dhageeffanne. The other one is really we should have invited them. We should have invited. Isa affeeruu qabna ture. Hin affeerre garuu here. Really we should have invited them. Isaan affeeruu qabna ture jechuudha jechi kun garuu tuyyuu hin affeerre akkan affeerre agarsiisa gaabbii agarsiisa jechuudha. Here we should have invited them. Okay? Osoo isaan affeerre malee affeerre jechuu miti. Hin affeerre gaabbii agarsiisa jechuudha. Wanta isaan The other one is here, the last word, if only is equal to I wish. If only jechuun I wish jechuudhaan tokkuma jechuudha.
Kanafu, hear our today's lesson. Okay? Please memorize and then practice it. Thank you. Until next time, goodbye. This is Abdurrahman Kesan from Kesan School of Language. Join my YouTube channel and subscribe us. Thank you.